Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Kiyyootu. Kiyyootu akkam fayyaa qabdanii qabdanii jirtanis ni jecha arra hinoo akkuma agartan kana Kiyyootu haflaa ajaa'ibaa ta boombii dhoostu takka waloo dhoosti. 98 dholti. Akka isaaf keenya osoo haasoo kiyyatti hin dabarre mee salaamu alaikum jedhamu takka takkatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fitna hazura. Zura fitna. Fixanii? Fitna. Haa taatu. Akkas daawwattoota keenya arra Kiyyootu haflaan isaa mana isaa keessatti namaatu qopheessee fi nama nama namallee gujettan namallee gujettan nama jaalatu nama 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 namallee gujettan namallee gujettan ni beektan ni beekni mul'ata namni san kan laalaa. Akkana ta'e fitin kaa. Akkana ta'e fitin. Mucaan irra gabaabaa tokko harkatti naa jira laakiin. Akka ta'e barakaa. Har'a gabaabaa tokko mucaan irra gabaabaa tokko. Akkasii Kiyyootu obboleettiitti jaqaalee kabajamtuu jaalatamtuu. Wayi. Fitta kamaan. Fitta kamaan. Maali hin hafteet? Ee kamaan. Xiqqoo godhe. Booda si farsina. Hamis. خلاص ما تيجي akkasii haflaa kana waan qopheesseef tuqshin hirqaanfatti sila asitu isin ibsa garuu anaatu isin ibsa bikkisii bu'ee Kiyyootu waan qabu surprise jechuudha. Surprise qopheessitee fi surprise kun maalirraa maalii fi akkamitti qopheessee jechuu kasan hin oolamu isin waan qopheesseef Kiyyootu ni jaallatti jaalalleessiiti. Habiba qalbii. Hayyee. Ruhi ruhi. Hayyee. Ija ija. Hayyee. Onne onne. Hayyee. Allah fitta kamaan. Akkasii jechuudha nama jaalatu bas jaala isaa kana na jaalataa garuu ilma adeera ilma akkasii ilma adeera isiitii ilma adeera kiyya kun na jaalataa garuu jaalasaa tana irratti harkeetiin jira na dhodho hidhoo isa jechuudha na dho'isee saniifuu arra jaalasaa tana isin duratti tuubara sanaallee osoo hin taane yaani cinaa yaamte akkasii. Guutuu miti cinaa miti. Laa. Nuti cinaadha. Laa haasila hundinuu guutuu jennaree. Nuti guutuudha. خلاص نص. Laa. Ati lamaan. Awwa awwa dhaabbattu jiru haa wayi maal barbaachisa ati kan mul'atu yoo fuula usteera jiru. Waan gabaabaadha. Akka daawwattoota keenya jaalala isaa isin duratti anillee ibsachuun fadhaa jaalala isaa ta'e inni onnee isaa keessatti Ati dhokatan. immoo isii. Isa yaani bikkisii Anillee Anaatutu bikkisii bu'ee Ati dabree hojjechuu barbaada. Anillee hin Laa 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 laa. Je je je. Yalla. Keessa keessa wanni jettee Laa laa baala. Hordoftoota isii miti. Isiidha. Illamiif. Bareedutti hin jira bara. Yalla. Akkas daawwattoota keenya bakki isii bu'eetiin akkuma reefu isin jeessan kaa amma isii teetiin isinii jira. Akkasii jaala isaa kana ibsadhee Ati immoo. eegarra ibsuu fi ibsuun barbaadaa jettee nu yaamte nutis kaa jaala isaa kana isin jaalate jechuudha jaala isaa kana arra ibsitee nu duratti prank irra dalaguu deemti prank prank san booda surprise deemti ta dhugaa san ta dhugaa san himuuf deemtii fi akkasitti kaa akka hindii sanitti yaamarti galchattee itti keessa dhaabbattee keessa. Adiidha. Dhalaa jechuun Isiitti dhalaan kaayamoo, gattaa'ee isiitti namatti hin kaayu. Inni kun Dhiira nama kaayee nama Isiitti kaayu. Faashinaalee. Jaalanaa moo jaalanaa laalfeetu laal ciiftee natti keessi yaamarti. Gurra taa keessa yoo fedhe. Amshoo jaalatee duratti haa kana. Isaa sanuu adakame adakame keessa. Ati maal akkana jechuun? Ati nama gabaabaadha harkatti si gadhaa beekadhu. Ayi. Akkas daawwattoota keenya dura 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 maal deemee yoo jettan dura maal jalqabnaa prank jalqabnaa akkamiin jalqabnaa jettan asuma keessaa nam tokkotutu kiyyoo bilbilee kiyyoo isa jirta jaanii huni himaa achiin jira jee san booda akkamitti kiyyoo mucayyoo teessan mucayyoo teessan qaanamatu jira ati quba qabdaa jaanii ani islaafu inni quban qabu tafaan waan nu jiru walumaan dhageenya telefoona sagaleetti ol kaafnee akkamitti osoo ati jirtu akkami dhiirti keetii ati ilmaadeera siiti siituu siif halaali malee dhiirti biraa akkami dhuftee fuuti jee onnee itti godha jechuudha namni sanis nama jiraa ta'uu qaba nama bilchaata illee miti Nama jira. nama jiraa. Jira gidee gideetu jira bilchaataa fi jira lakka kan kan Bilchaataa laa agartee isa laata agartee gunni asii jira lama telefoona qaf godhee dhaabee maaliif beekna jiraa namuu aboo jaali akkamitti osoo ati jirtu intala teessan akkami qaadhimatan Jee onnee itti godhe guunni as dhufe nuti mabruuk mabruuk jennee harka dhoonaa waan ni jiru suurumaan agarru jechuudha. Jiraa gidee jiraa fi bilchaataa adda nu baasa bakka kanatti. Jiraa kan sodaanne bilchaataa kan qaanfatu kan sodaatu gartee san jechuudha. Sii galee anas anas irra beekaa jechuudha afaan Oromoo. Aboo kabajaa gaarii irraa manaa jechuudha. Akkas daawwattoota keenya amma itti bilbila jechuudha. Bilbila eenyutu bakka san eenyutu nama jira harka baasaa. Nama jiraa nama jiraa. Sagaleen isaa guddaa. Sagalee isaa guddaa karaa baases. Fidaa fidaa bilbilatti bilbila. Si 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 egaa. Fidaatti bilbila. Waan jiru. Eenyu yaame? Eenyu yaame? Itti bilbila itti bilbila خلاص. Yalla eenyutu dubbatare? Abdataa Kanatti bilbila. Abdataa. Si. Yalla bilbila. Akkana seenu booltu kaameraa dura. Hanga haala mijeeffannoo amma abdataatu dubbisa jechuudha. Abdataan ni mul'ata abdataa. Aywa. Abdataa dubbisa jechuudha. Hanga haala mijeeffannoo saniifuu nufaa tura daawwattoota keenya. Siddee shakaltee. Egaa akkuma agartan kana hinoo maqaanis Garaan dhaala jaaliya. Idin ni ciyaa dhufe mucaa ol fuunee lafa dib boksi yaase. Aywa kiyyo. Salaamu alaikum. Akkami? Nayyaame eessa jirta boo? Eessa jirta eessa jirta eessa dhabamte? Maal hin dhageessuusa? Alabba himee alatti waa'in si himuu fedha eenyu si bira jira? Aywa waa'in si himuu fedha namni yoo si bira jiraate biraa ka'i ala gabbee. Namni si bira hin jiruu? Haya gurra banadhu gaariin dhaggeeffadhu waa'in si hima. Saaliyaa saaliyaa ni beektaami? Aboo saaliyaa jalaa fudhatanii dhaqqabe. Aboo si jalaa fudhatanii sagalee ol kaasuun fadhu dhaqqabadhu siin jaa dhaqqabadhu. Aboo mana isaaniitti jira haflaa gooteeti mucaa tokkootu jalaa fudhatu deema haflaa godhee fi akkana gammadu jira mana keessan keessa amma ala gabbeetiin tulfoon kanaa osii bilbile hamartii hunda itti kaayatuuf deema osoo hamartii ittiin kaayan amma dhaqqabe. Aboo dhugumaa jettee hamartii jalaa ittiin kaayatanii ichi hayi amma bakka jirtu waan irra qori makiina irra qori amma kottu. Makiinaan ni turte waan motora qori. Turraan booda abdataan natti hin himne hin jedhini. Yalla mana isaanii jirra an alatti gabbeetiin sitti bilbile abdataan natti hime hin jedhin akkuma nasiibaatti hin dhufe jedhin. Yalla nageetti. Aboo mucaa tokko sirraa fudhatu siin gahuu mucaan sun akkamitti jala deemtee hin beekne si jalaa fudhatu deemattee fi kottu. Yalla yalla kottu. Gidee lol seene. Akka qabneef mataa keessa akka akka jawwetti haa wareeru. Diine si si si. Laawwa manaa meetaa jira. Kalmattii meetu dhalaamu. Nama biraa godha. Diine yalla. Eenyu hamartii qabu fida. Maay hamartii hamartii yaa hamartii. Tadiraa badii qabaa badii. Tadiraa badii. Isii haa isii guutuu haa mabruuk mabruuk jennee haa isaa uwwisu. Isiin itti qaayise inni itti qaaye. Intaan godhu. Gidee dhufee.